Bira dabruun duratti ofiifis isiniifis dhaamsan qabaasitti. Yaa obboleewwan akhiraa, yaa dhiiraa yaa dubartii, naafa dhagahu namni dubbiin kun laalu marti, yoo Ramadaanni bahu khayrii maaliif dhumatti? Meelaalaa dhugumatti sababni maala ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Masaajinni guutamuun Ramadaanni yoo gahe, xiqqaa guddaan ummataa dhufe achitti wal gahe, guyyaa 30n waliin yoo salaatamaa bahe, achiin booda gaafuma ibliis hidhaarraa bahe, irra caalaan ummataa isumaa waliin bahe, hangi masjiidatti hafee keessaa nama murtaa'e. Hanga waggaan naanna'utti gariin lamuun deebi'u, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaa'u. Caalimni wayii gaaf tokko waan kanarraa dubbate, ergaa gaarii dabarse yoo namni irraa hubate, nafsiyyaan if addunyaan ummata qalbii fuute, yoo Ramadaanni seenu masaajin hundi guute, guyyaa 30 booda dhabame achi buute. Duraanuu baatii kana wanni yaa'ee as guute, ibliis maaliif hidhamaa fakkaata waan mufate? Hidhamnaan dhufee guute, baanaa wajjiniin bahuuf, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Itti fufee dubbii isaa keessaa waan hin haasa'e fakkeenya dhiheeffate, akkas jedhaan dhagahe: baatii kana ummanni masjiidatti wal gahe, yoo Ramadaana booda kan ajjeen hafu ta'e, ibliis hidhaarraa banaa warri masjiida yaa'e akka waan hidhamuusaa mormii firiira bahe fakkaata, inni baanaan eegaa wajjiniin bahee. Annis wanna naasa'eef barnoota nuufa ta'u, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Haala kana ofirraa jijjiirru nu marti yaada kaafne dhaammanne goolamna asumatti. Ramadaana haa ta'u Ramadaana alatti, ibaada jabeeffachuun akkaan nu barbaachifte, keessumattuu haala amma argaa jirru keessatti biyyoota islaamaa irratti balaa argamaa taa'u, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa hu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa hu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa hu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa hu, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan miidiyaan dabarsuu argaa jirraanu marte, roorroo akkaan ulfaatu ummata islaamaa irratti, ummata sunnaa nabii hordofee jiru irratti raawwatamu yoo agarru garaan nu maraafamti. Kanaafuu du'aayiidhaan haa gargaarru nu marti. Yaa dhiiraa yaa dubarti, ergaan kun sinaa ga'u, huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waa'ee kana yoo kaafne dubbiin achi fagaata, ummanni roorrifamee adlii dhabee waywaata. Biyyoota islaamaa keessa garii irratti nammaata. Amma laallee agarru nurkaa badee akkaataan. Ni nama akka ofiirratti akkas garaa jabaata. Yaa Allah, muumintoota keetiif kenni thabaata. Gidiraan itti hammaatee nasaramuuf fakkaata. Ba'da usrin yusraadha tarii bari'uuf laata. Karaa keetiin dhihaata. Yaa Allah, subhaanahu huwa mawlaahu, rabbii shariika hin qabne silaahu. Adliin biyya duniyaarraa waan godaane fakkaata. Mirga uumamaa dhabuun akka malee ulfaata. Kanaaf dulmiin bal'atee bal'ifatee jiraata. Yaa Ilaahee, furmaanni karaa keetiin dhihaata. Akka keenya laalinee nu dhiyeessi furmaata. Sitti maaltu jabaata? ربنا سبحانه هو مولاه، ربي شريكا qabne silaahu. Yaa Rabbi, nasrii keetiin akka badhu dhiyooti. Araara kee nu buusee gamaa fi gamanatti. Nu qajeelfadhu karaa ofiif jaallattu irratti. Nu milkeessi ya Allah addunyaa fi akhiraatti. Haqqiitti jijjiiramnaan amriin jijjiiramti. Isa beeka dubbitti hin gahee fadhaga'u. Wa mawlaahu, rabbi shariika hin qabne silaahu. Yaa Allah, daciifummaan hunda keenyarra jirti. Thabbitna haala lakkisi tokkichoomsuu irratti. Du'aayi ergamaan kee kadhatan adeetatti. Yaa muqallibal quluub, qalbiin harka kee jirti. Bakka tokkoon dhaabbattu kunoo gara gaggalti. Yaa Allah, thabbit quluubanaa diinii kee irratti. Galgala keenya tolchi, nu jabeessa irratti. Ergaan dhaammataa dhufee gabaabsuu fanasitti. Gara yaada biraatiin dabra kun asaataa'u. ومولاه، ربي شريكا hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda لا إله إلا هو، هو مولاه، ربي شريكا hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda لا إله إلا هو، هو مولاه، ربي شريكا hin qabne silaahu. هو مولاه، ربي شريكا hin qabne silaahu. هو مولاه، ربي شريكا hin qabne silaahu. لا إله إلا الله jennee jalqabuuf kaana. محمد رسول الله itti dhannee bobbana. Jecha ummata manee adeemsisu wal faana. Waan arrabni dhugoomse hojiidhaan ragabanaan. Ergamaa isaatti dhannaan karaa isaanii qabannaan. Amaanaa dhaamannaan nama tiisee milkaa'u. Mawlaahu, rabbii shariika hin qabne silaahu. لا إله إلا الله ساكا دكنا كفري في قول وعمل يرد في تنمري. Duniyaa irratti hin jiraannaan kanaan taanaan xumurre riqicha siraati irraan tarkaanfatanuun kubrin. Qalbiin hubate, ijji sargee haadha ga'u gorree. Akhiraan jirtu uzriin namu warra haadha ga'u. Mawlaahu, rabbii shariika hin qabne silaahu. لا شريك له الملك، ربين keenya tokkicha. Tokkichummaa isaa beekuun har'aa boriif qoricha. Duniyaa irratti makhluuqaaf gabroomu nama of olcha. Ibsaan keenya qur'aanaaf hadiisa nabiyyicha. Rabbiin makhluuqa jidduu beekumsa turiqicha. Ilmiitu addaan baasee bayaansee namaaf galcha. Culamaadha gingilchaan kan addaan baasee kaa'u. هو مولاه، ربي شريكا hin qabne silaahu. Shahadatayni dhalabsiin goofticha biraa bahee. Tokkicha rabbal alaan arshii sarratti ol ta'e. Dhugaadhaan gabbaramaan Allah qofa akka ta'e kan morme khasaarame kana malee milkaa'e hani allakum yaa kan kufriirraa najaa bahe namni rabbiin wal ta'e makhluuqaaf gabran ta'u wa mawlaahu rabbiin shariikaa hin qabne silaahu. Toohinnu tubaadiin islaamaa irra dhaabbatu gaafii boro fuula rabbiitti jalqabanuuf dhiyaatu isaan malee ibaadaanumaa bu'aan qabaatu bakka kanatti kufnaan hin argattu waan kaatun kanarraa najaa banaa wanni biraan jabaatu azabamtullee naftu qabda waan keessaa baatun. Bakki kun jabaatu of dagachuun hin ta'u wa mawlaahu rabbi shariika hin qabne silaahu mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbi shariika hin qabne silaahu mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu هو مولاه ربي شريكا كم له هو مولاه ربي شريكا كم له هو مولاه ربي شريكا كم له Ergamaa gaarii qabna rabbitu nu badhaase risaalaa isaanitti ergee qawli isaan nu baase sababa nu khalqateef isaantu addaan nu baase gooftaa isatti waa qindeessurraa najaa nu baase garii biraa hungisee meeqa meeqa dhamaase. Daandii shayxaanni baase kan argaarraa bobbahu mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Nabiyya akhiru zamaan nu badhaase mawlaana mucjizaa zabana hundaa nu fidanii qur'aana. Dhibdee duniyaa akhiraa qawlii rabbiit wallaana rabbiitu nu filatee nurka kaa'e amaana. Irratti nu haa teessu akka deemnu isaan faana ikhlaasaa fi imaana anuu kenni yaa Allahu wa mawlaahu rabbi shariikaa hin qabne silaahu. Rasuularraa nu gaheetu inni nu harkaa qabnu karaa isaanii gadhiifne daandii biraan baafannu. Akkan saalfanne gaafa fuula rabbii dhaabbannu tokkichummaa rabbii irratti waan fedhallee mudannu inni nurraa qeeballaan maaluu sarraan qusannu ilaahiin keenya gaariin taphatanuu fakennu. Toohidaa jabeeffannu gaafii borna jaaba'uuf wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Kanani diinii duniyaa kenna rabbi olaanaa toohidaan nu bareechee rabbiin keenya mawlaana. Qawli isaatiin jabeessee nuuf dubbate qur'aanaan karaanni jedhe deemnaan akka inni fedhu taanaan. في الدنيا والآخرة كينيا نجابانا أمري ربي برسولا أردو فجودا معنان نمنا أمري ساتين بولي بكا يتر أنا ergamaa isaatti dhannaan laa shakka najaa ba'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu ergaan rabbii guutuudha waa tokko irraan irratu daandiin nabi Muhammad qajeelaadhaan jallatu. Hin dabaluun hanqatu dheerateen gabaabbatu mootummaan rabbiif dhuunfaadha shariikan barbaaddatu kun akka rabbiin makhluuqa isaarratti saabbatu kana kan qalbeeffatu nama borra najaa bahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه موتمان درابودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه موتمان درابودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه ربي تكتم سودان ديني كل كل فنا ونستعين به سو غرغر سفنا خالق كمنا مخلوق الرمال بربادنا إستي واكندسو إسمتي بكنا ربي نيركو قدني أبدرة تركام فنا نتوكي جسا كمنا غلاني ساقو هو مولاه ربي شريكا كمنا سلاو إسلام مانغوتا ميرغا فدورا قولي ربي رسولا انتي فمن وركجرا داندي ergamaan rabbii baasan irra hiriiraan asiin hirrina qabaanan guutaan eessa jira abbaan fedhe bukeesse yoom kallattii jijjiira beekumsaan hoogganamaa daban qabu diriira rabbiin tiifatee jira namni laaquun danda'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu wanni dubbataa dhufne yoo ifa sinii ta'e ntoo inni dure galee himamaa har'a ga'e malee waan jaarraa tokko eegalame yoom ta'e kulliin ambiyyoota isaa kanaan ergame ka'e dabareen dabraa dhufe nabi Muhammadiin gahe sallallahu alayhi wasallam. Ergaa isaanii nuun ga'e rabbiin galanna ga'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Ammas waan dubbatameef qaba sababa ka'eef dulla gidaa faalleessu haaromsamee ol ka'e durii sittuma jira hamma dura daran ta'e inni zabanaa kun faan keessaa duubaa wal ga'ee kanaafan kaase kaasuun dirqama natti ta'e namuu akka dhaga'ee fala barbaadaa taa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan dhaloota boodaatiif karoorfamuutti jiru beekamtiin dahatanii jarri akeedaa jiru. Bidaa diinii gochuuf kitaabaan raabsaa jedhu tokkummaa gufachiisuuf fitnaa uummataa firu. Wanni diiniidhaan tolle hin dagaaguun diriiru qawlii rabbiif nabiitiif ulamoonnitu jiru. Dulla qiidhaan jijjiiru hammam baay'atee ka'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaa huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Haqqi irratti gargaaree rabbi nu haa gammachiisu tooyida san nu kennee itti nu haa taphachiisu waan haqida haqqirraa uummata gugachiisu cubbuun jirre barreesse islaama mufachiisu tokkummaa dhabamsiise kan baatila diriirsu kan fitnaa jidduu uummataa kaa'u rabbi sandiisu bidaa qubachiisuuf sunnaa cunqursaa taa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Gochi diinii faallessu hojjetamuutti jirti keessaa duubaan gamtoomaa wal qabattee dubbittiin dur hin jirre uummanni bareedisee duratti deebisoo dhaabballinaan deemaa jiran irratti. Garee tolchanii firqaa baay'isuu fuulduratti jaalala ergamaa rabbii haguuggatan fuulatti dhokatanii jalatti diin irratti qabsaa'u huwa mawlaa'u rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaa kan bid'aa diinii taasisuudhaaf qabsaa'u har'a qofaaf miti dhalootaaf fitnaa kaa'u baatila irratti duwwii gargaarsifatee ka'u ofiifitti akkama diiniin kun wamaan ta'u jabaan fedhellee ta'u dhugaa dabsuu hin danda'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Dharri gurmuu argateef abadan tabban ba'u jabaaniif jabaa birrii diinii diiguu hin danda'u. Haqqii dabsuuf jallisuuf addunyaan kun wal ta'u hidda qidaatoo hidda jabaataadhaan buqqa'u duriis rabbumatti isee fidee nu biraan ga'uun dubbiin itti milkaa'u malee diinii waan ta'u. هو مولاه ربي شريكا كم له هري أرقته هرا باسي دابة صفالا وفرقا كم نديني بدا سائر رجالا خيرين فدي قفتن غير رسالا رحمة للعالمين فرقير رسولا برسيسا المعنى ما تكم رب العالى صلاة من المولى عليه سلامه ومولاه ربي شريكا كم نسله موتما درابودا لا إله إلا هو هو مولاه وربي شريكا كم له موتما درابودا لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا كم له هو مولاه ربي شريكا كم له هو مولاه ربي شريكا كم له لا إله إلا الله علمي تيك بلسا حق الران ما يفتح ولا لين سلبسا فرمان نساء بكم سائل ما نتين قدسا دالو تعلمي دالو جبسو داملسا Dara gabbatee ka'ee beekumsatu qallisaa ulamoota rabbii qubsiisuudha barbaachisa burqaan ilmii baay'annaan musiibaan ni callisaa waa barachuu mallisaa kan hundaaf dawaa ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Qabna beektoota gaarii ulamoota jajjabaa waan hundi yeroo qabaa mee ilmaan nu dhaqqabaa. Beekumsatu misoomsa diiniif ta'e qallabaa rakkoo as deemu hundaaf ilmiitu dawaa qabaa waa baruun kan dur daran jabaata deemuu qabaa waanan jedheefan qabaa ergaan koo sinaa gahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mokkoramuun dur jiraata haa dhufee rakkinni dhibamanii dhibdee ofii wallaaluudha salphinni wakkaasitti nafamuunuma dhuftii bal'inni gingilchaa imaaniitiin ilaalama jabinni jennee rabbiin kadhata Allahumma thabbitni inni nama gargaaraan hin argamtu laafinni. Numa dabara rakkinni akkasitti hafuun taa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan kana gabaabsinee ammoo acha tarkaanfannu oomishtoota baatilaa waasinitti adaammannu Rabbiin tokkoomsu qofa wanni nu tarkaa qabnu ibaadaa keenya takka harkaanan dabarfannu. Abbaa meeqa geenye utuu kanumarra naannofnu yoo mara wannaa soofnu fakka ifa sinii ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Dhaamsi nu deddeebifne isin bira kaayyannu risaalaan rasuulamiin bakka gahuu dadhabnus. Rabbiin tokkoomsuun nurkatti tuqamuu isaan ayyamnu waan duniyaarra jiraannuuf kana malee waan qabnu nuuf hidaayee tooyidaa isaaf jecha dhabamnu wanni nuti barbaannu haqqi irratti milkaa'u maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Ittan fufa deemsa koo yaabboleewwan islaamaa shakwaan keenya baay'atus gariirraan siniif dhaama. Hunda yoo himuu baannes hunda deessoo miidhamaa maalitti jirraaf maaltu nutti jira yeroo ammaa jennee beekuun dirqamaa kanatu nurraa eegama. Gariin ni beeka gariin yaadachiisuuf animaa. Yaa hojii zabanamaa keessa mul'ataa taa'u huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan aduwwiin dhiyeenyaa miidiyaadhaan dabarse boriin beeyneen zabanaa diiniin urgata damse. Kulanni munaafiqaa gamtoomee nutti marse gargaarsa aduwwi islaamaa argatee dhara labse waan gaarii nutti arrabse waan hamaa nutti faarse ofumaaf ofa qabse malee diinii waan ta'u huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Dirqama keenya sinas rakkoo qabnu dubbachuun waan nutti jiru beekne akka of yaadannu gochuuf maalitti jirra maaltu nutti jira hubachuun qaawwa qilleensa diinii seenuu ofirraa cufachuuf kan nuuf yaaduuf kan nutti yaadu barree beekachuuf rakkina keessaaf duuba du'aayis jabeeffachuu haaliqa toliyyachuun kun dagatamuun ta'u huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waa'ee keenya nu malee eenyutu nu dubbata deddeebii keessa gariin yaada namaaf hubata gariin uummata keenya waan jiru ni iyyaafata sila sundaaf hin galu garii jalaan dhokata sagaleedhaan daballee nutu yaadachiifata booda namaaf hubata kanaaf gungumni haasa'uun huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaabboleewwan akhiraa wala dhaggeeffannu qilleensa deemaa ture namu akka odeeffannu garayyuu wama jira ta'uu haa qalbeeffannu boolla aduwwiin qotu akka irraa of eeggannu ergaan jarri dabarsan ofirratti beekannu. Buriif galmeeffannu dhalootaaf seenaa ta'u huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Aduwwiin yoom qophaasaa diiniidhaaf boolla qotaa tuuta maqaaf islaamaatu dhaqee waliin dhaabbata yoo wallaaluma ta'ee dhaga'ee irraa toobata yoo munaafiqa ta'ee durdu isaa waa hojjeta. Amma dirreetti bahee waan hojjeteen dhaaddata dhoysaa miti mul'ata aalamnutu dhaga'u huwa maulaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه gahee miidiyaa keessa akkuma dhageessanii uffannaaf tolfannaadhaan islaama of fakkeessanii diinii nabi Muhammad maqaalee balleessanii masjidatu baay'ate himatan jabeessanii lafa fuudheen dubbanne waan jarri dhiyeessanii jibbaa diiniidhaaf qaban addunyaaf odeessanii akkuma dhageessanii waa waan jarri haasa'u هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه dhiyaatee dhiyeeffatee baafatee kuukaa qabu gareewwan kana keessa waan nama ajaa'ibu gariin nabi Muhammadin jaallachuu fi lallabu dhugaa miti dubbittiin jarri waan baay'eef qabu. Jaalala ergamaa rabbii namni qalbii irraa qabu fakkeessuuf illee taanaan kan maqaa islaamaa qabu silaa masjida rabbii jaan arguun dadhabu namni sharrii kasabu isaan jaallachuun danda'u. Huwa mawlaahu rabbii shariikaan qabne silaahu. Anis waan jarri jedhan hundumaa qalbeeffadhe keessumattuu waa'ee masjidarraa dhaggeeffadhe fuula guuree dallanaa himataan akeekkadhe waan boriisaa yaaddadhe isumaa fuurifadhe keessaa garii dubbisaa qaanfataan barreeffadhe akkuman dagatamne jechuufan gabaafadhe nadhimnaa nan baafadhe kun dagatamuun ta'u. هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه مسجد من ربي تيو هممو بايته كنافو تتابا ورك ستبته garuu jira fakkeessaan maqaa islaamaa guuggate manni rabbii baay'annaan qalbiin isaa dhukkubsate akka masjida jibbuu dirree baasee dubbate hin taane malee silaa waan hojjetu hojjete of dadhabee baafate waan duraan dhoysee taa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu waan xiqqoorraa ibsatan waan itti jiran keessa waan jarri dhiyeeffatan namu akkuma dhageessan waan silaatti hin gammadanii jibbanii irratti odeessan madrasaadhaan masjidni baay'achuu maal balleessa bakki masjidni jiru nageenya mallatteessa madda beekumsi keessa ummataaf dabraa taa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه bakka wanni gaggaariin ummataaf dabruu keessa tolatti ajajee waan hamtuurra ummata fageessa khayrii duniyaaf akhiraachi keessa dhageessa masjidni jarri mataan khayrii qofa gaggeessa hin taane malee silaa diigeefa barbadeessa. Waan gaariin dabruu keessaan khayriin jaraaf hin ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Aduwwiin masaajidaa garaasaa hamuratu manni rabbii baay'ataa deema malee hin hir'atu gareen kun maqaafillee islaamummaa himatu namna zaaba qabrii guyyaa borii yaadatu waan rabbiin dallansiisu silaa akkanaan dubbatu. Duniyaa irratti hafuun taatu beeku guyyaa si ka'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silahu. Yaa nama maqaafillee islaamummaa himatu masjida jibban jechuun waan arrabatti ulfaatu waan namni amantii biraa yoo dhaga'u qaanfatu yoo na adada masjidni ijaaramee dabalatuun shakkiin qabu agarraan akka gaaraan gubatu humaasatti mul'atu bor bakka dhaquuf taa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Eenyunuu shirri hojjetus yeroo xiqqoof jiraata. Guyyaan dhi'ee bari'uun baalamni isaas dhiyaata. Adabni munaafiqaa kan hundaarra jabaata. Azaabni jaraa kan kaafiraarra gaffagaata. Rabbiin quraanaan jabeessee jirani hammaata. Wallaahi waan itti adeemanu miti akkaataan maaltu dandahee baata. Yaa waan namni arguuf taa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaa kan dara ummata islaamaa irra taasa'u hin oolu namuu fuula rabbii isaatiin wal gahu. Jireenya biyya lafaa wal duraa duuba ta'uusa khayrii sirrii hojii isaa rabbiin dhoksuu hin danda'u. Kan diinii gufachiisuuf guyyaa falkan dhamahu afaan aduwwee ta'e masjida kee lakkaa'u toobatee nagaan taa'u yookaan nurraa ka'u mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Waan diin isaatiin tolle rabbiin nurraa haa kaasu kan waan nu quba hin qabne tahan jedhee gabaasu. Jiruu duniyaa gabaabduu jiraachuuf nu basaasu maqaa islaamaa bahaddate dubbii daraasaasu. Kan masjida kee jibbu muumintoota kee raasu hilaa hin dandahaadhaa ta'ubaa jaraa badaasu. Yoo munaafiqa tahan rabbiin jaraa dhamaasu yoon toobateen salphinaan duniyaarraa jaraa kaasu. Nu keessaa gabaabsu waan diinitti qabsaa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Garee uummata islaamaa irratti olola gaggeessu as qofalteen dhaabbannee deemsa jaraan nageessu. Uummata amantii biraatti hamtuu keenya odeessu waan islaamni jireenya jaraa jibbu fakkeessuuf shakkii keessa buusanii uummata nutti hammeessuuf waan hin jirre dhiyeessuuf maqaa islaamaa balleessu. Walirraa addaan fageessuuf dhara jidduu taasa'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Islaama fakkaatanii diinii nurkatti adamsu waan nu ta'uuf hin yaadin tahan jechaa dabarsu. Ummata amantii biraatti oduu dharaa hafarsu akka jarri shakkiidhaan fageenyatti nu deessu. Garee yeroo argate maqaa islaamaa balleessu hangi beeku beeka waan jarri nurratti odeessu. Wanni jarri gaggeessu waan faallaa islaamaa ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Egaa yaa uummata amantii biraa sina ga'u dhaamsi keenya du'aa dhukkubaa gaddaaf gammachuufis wal geenya. Olloomni har'a geenye nu beeytaan isin beeyna waan barbaaddetti amanuun mirga amantii keenya. Laa ikraha fiddiini jedha qur'aanni keenya amantii namaa tuqu nu dhorke rabbiin keenya rasuulaan nu barsiisa na haala waliin jireenya isaantu nu fakkeenya nageenya irratti abuu wa mawlaa rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mirga keessan eegsisee jira amantiin keenya rabbitu nu ajaje eeguun dirqama keenya akkasin nuuf eeggattan naamusa amantii keenya kanarratti kabajaa walii galteen jireenya qoradhaa nu baradhaa rakkinni keessan keenya isin biraan gahuudha ergaan keenya nageenya hubadhaa waa'ee keenya haala isinii mirgaa'uun huwa mawlaa rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yaa ummata amantii fedhe keessa jirtanii keessatti ummanni afaan koo kana dhageessanii islaamni dur kabajee mirga amantii keessanii naamusa nu barsiise akkuma dhageessanii ummata islaamaa waliin jiraatarra geessanii. Aduun woota keessanii kan jibbaa keenyaa sa'oo huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Yeroon koo gabaabbannaan dirqamee tan dhaabbadhe rabbiin koo na gargaaraan ergaa siniin gaadhe waan inni na mirgeesseen gaggabaabsee dhaammadhe hammaaf yaada koo gara xumuraatti dhiyaadhe. Khayrii hawaasa keenya waa xiqqoo sii dubbadhe maayyiirra taasifadhe namoo akkanaa dhaga'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Alhamdulillah jennee galanni kan rabbiiti kan walitti nu hidhe funyoo diin islaamaatiin. Obboleewwan akhiraa kan dhiiraa kan dubartii yaa kan hireen jireenyaa faffageesse walitti zabana ammaa keessa gamaa fi gamanatti akkuma garii agarree kan dhagahaa jirrutti khidmaa daawaa keessatti warra gamtaan sosoo wa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Namoota bakka fedhe jiraate diin gargaaru sanyiin isin facaaftan biqilee hadaraaru rakkina duniyaa akhiraa rabbi isin baraaru warri gamaa gamana kan fagoo dhiyoo jiru biyya keessaas baadiyyaa magaalaan ta'an jiru. Taabbachuutti jiru waan diiniif khidmaa ta'u huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda laa ilaaha illaahu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Mootummaan duraa booda لا إله إلا هو هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه هو مولاه ربي شريكا قبل سلاه. يا أمة غاري ربي سنا برارو آتنو تاسفدو ورقمتو مبارو Dhibba jalaa nu baasii yaa malikil jabbaaru ummata rakkina ofii obsee masjiida jaaru ba'aa jireenyaa baatee diin islaamaa gargaaru warra khayrii hojjetee akhiraatti hin bohaaru rabbi.